Duruu rabbi bira geessite. Timira fudhatteemi. Yaa nama musliima rabbi keessoo dadhu rabbi si beekun yatiima tooha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaa har'aan tanaa dhaabbanni Shade of Akhira dhaabbata gargaara yatiima gargaaruudhaan hanga waggaa 3 lakkoofsise amma durallee live irratti isin waliin haasuu ture, YouTube irratti isin waliin haasuu ture. Guyyaa har'aan tanaa kunoo gargaarsa nama tokko tokko kanuma beeknu wali qaqqabne hanga maatii nama 100 yeroodhaaf hanga nama 100 gargaaruudhaaf raashina wali qabannee karaa naannawa tokkotti mana mana geessuudhaaf kunoo doolfii makiinaa kiraa fudhannee tiima Shade of Akhira waliin amma gargaarsa san hiruuf deemna. Gargaarsi Shade of Akhira hiru kun maal akka fakkaatu nu waliin tura ni daawwanna. يتما أولا في فيرات سيادة نجدتي في دار الركد يتيم مانتوني قصاصا يميتي وان بفاهوريني مدالاني ميتي خراياتي ما هي الموكاتينياتي وان دفاهم بينو برو المخنياتي يتيم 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 مسلموتا. Goofandiin illee ni jira warreen biyya alaa jirtan biyya adda addaa jirtan goofandi irratti waan dandeessan fandi godhuu ni dandeessan. Warri Itoophiyaa keessa jirtanis akkaawuntiileen kooperaatiif baankii ni jiran. San irratti jechuudha waan rabbiin isiniif laafisee sa'aa tanarraa eegaltanii obboleen keessan cinaa dhaabbachuu ni dandeessan isinin jenna. Hedduu nuuf galatooma. Hojiin gaariin sinqii baruutu waan taateefu inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. خوالف رحمة ركتا يتامى خنجر لفت وانكبون دانو برجينا لبت كرت جابتي لا لبيران خذ مسلم تاجشون خوالف رحمة ركتا يتامى خنجر لفت وانكبون دانو برجينا لبت كرت جابتي لا لبيران خذ. يا هدا إلماني يا أبا إلماني إلمان يتمادى سبرا بلاويني ونيتندباني يكل ديماني فلدري خاليك ربي ملجتاني نمنيتي مسا غرغري ركتا خالقني قلته إيسيني في رحمته أكان جاجودان رسول دبتا إرتها بوسو نقف رحمته مسلم تاجتون خوالف رحمة ركتا يتامى هاتي مانا خنا مني رجيتي نما جاروف دبتي mana jige kana gam takkaan irra jige gam takkaan keessa jiraachuu jira. Abba tokko mi? Abba takka. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Aamin aamin. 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 Aamin ummati. Saleeni seene? وركب بكري سن وكبرت عمر سن درجة إسحاق ربي سني عقول والله رسول ربي سني عقول إذن سورة درجة إسحاق قد يا ربي سني عقول ربي سني عجال ربي سني عجال ربي سني عامل كي أولي بنت إفرت أول سني عفو درجة نك أبدا أما ليش اللي ما أبدا ربي سني عقول ورا كاجة قرتي فور ربي سني تي يا أمير ربي سني عقول ورا فور ربي رجع ليش اللي ما أبدا أزهر كده ربي سني عقول بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manni kunis mana yataamaati. Mana kun mana yataamaati. Yataamaa guddistaati mana kana. Miskiinni hedduu tokko jira. Hawaasni keenya guddaan hawaasni bal'aan isin beektan kun harki guddaa rakkoo keessa jira. Waan nuti finnee fi hawaasni bakka sana jiru wal ga'uu dadhabeeti amma akka goonu dhabe. Warri harka keessan kiishan naqin hanga ammaatti yaada. Miskiinni illee kun isin eeggata. Qabeenya keessan irraa qabaasa. Asi. Manni xijaas kan ol abu feete jataamaan guddisa kunu. Ilmaan meeqa qabdi? Sadiin qaba akiraan gala. Maal daleedee jiraachiste? Huccuma namaatiin dhiqu jira ammaa huccumii carraa hin dhufe eegaan subii soomanaan ta'e miiraa barratti. Yooni fi barbaadan milkaa'oo akhiraa argachuu firdoosi ollaa nabii biraa. Dhumee bara amma ummati. Rakkoo irraa furaa isin arganna jaalala rabbiirraa. Isin lamaanii wala yoo wallahi ayaan jiru jaani kam gona mume jaani kam gona dilli namaa keessan agartan kun amma wanni nuti finneef wal ga'uu dadhabeeti firraa makiinaa kaasnee kaale kana gana miskiinota ganda biraa jiranii nu eeggatu gana ganda biraa jira qabrii jalaa jira ganda hedduurra yaa'u deemna meeshaan asin nu ilaa irratti hawaasni akkasii waliin geenye obboleeyyan keenya osoo isin jirtanii hawaasni keenya akkana jira mataa keessaniif gaafadha. Akka nama tokkotti beektan viidiyooleen akka waraabamtu hin barbaadu sila garuu ammoo hawaasni keenya biyya namaa jiru warri biyya namaa jirtan kun qabeenyi keessa maalirraa akka oole laaluu barbaaddan saniif ragumaa farraan tana hawaasni keenyas akkana jiraachuu jira akkanatti waan afxiraa afaan eedan nutti furuu hin qabnu jedhanii ruuzumaa dillee nu kanne jedhanii ilaa haddi sanii warra nama kadhatu kana jira. Kun ammoo osuma nuti tirfii meeqa nu bira jiru osoo nuti walirra kaayennee viillaa meeqaa fi qabeenyaan wudiddirii goonuuti namni achi waan itti soomana isaatti furu ruuza adiin illee taatu hanga jiru takka jechuudha. Kashaayin furuu jira ganda san keessa waan meeqaan furuu jira jechuudha. Nuti ammoo inni viidiyoo tana isinii waraabnuuf akkana akkana gargaarsa goone nu laalaa osoo hin taane qabeenyi isin kannattan akkanatti hojiirra oolu jira ragaa malee namni garsiifannaa takka barbaada waan kana dalagu jirus hin jiru. Amma duras waggaa lamaaf akkanuma dalagaa baane rabbi qofaa quba qaba. Garuu wanni har'aan tana kana viidiyoo hawaasa keenya kana isinii marruuf isinuma agarsiisuu barbaanneeti. Yoo garaan keessan laaffatee hawaasa keessan kanaaf garaan isin yaadee waan kiisha keessan jiru san ciniinfattanii baastanii gama shedoof akiraa fiddanii shedoof akiraan fuudhee hawaasa keessan bira isiniif gahe yaada jiruu fi akkana hawaasa viidiyoo waraabu jira. Amma kun wanni reefuun tana baaniin san dhumee haaraan fuunee ganda biraa hiruuf deemna. Insha Allah meen wajjin tura ammas ganda biraa ilaalla. Amma zuuriyaa lammaffaa ሁለተኛ ዙር ዙሪ lammaffaadha. Baasuu deemna kun ruuzni akkanatti heddummaatee hanga jalatti siisuma. Ammas hiruuf deemna. Miskiina magaalaa Diredhaa kana keessa jiru finnee Harargee dheena osoo jennu ka Diredhaatu dhumuuf hin dhiyaatu. Wallaahi ka Diredhaatu hin dhiyaatu. Ee wallaahi. Osuma miskiinni kanaa jiruuti tujjaarri funyaan qabatees jira. Ka karaa kana akkanatti deema. Innaa tujjaarummaa isa karaa kana akkatti deema. Ka funyaan qabate. Qabeenya isaa akkam godhuu deema guyyaa qiyaamaa hisaabaa isa dararaa bara. Osuma hisaaba godhuu miskiinni kun jannata keessatti osuma qabeenyi isaa hisaaba seenu miskiinni kun jannata keessa bashannanee quufa. Tujjaarri seenuuf ni hin dhiyaatu. Miskiinni amata kuma meeqa dura seena. Baasaaf irraa miskiinni haa nyaatu yeroo. Yoo har'aan tana 50,000 qabaatte xiqqaattee xiqqaattu immoo 10 firraa baasi. Mana kana? Ahmad dabrees dhufnee turre. Ilmaan keetoo? Taate inshallah. Warra sadaqate rabbi haa godhu. Inshallah du'aa godhi. Garaanuu ni godha ji. Ogguu kaameeraan ol qabame hattuu ni fiidi. Wallahi warri waa qabus kaameeraan fadhuume ifirraa deema. Kaameeraa ol qabuun nu fayyadu jirti. Wallahi waa hedduutti qabdaa beete. Ni neeyxaan. Egaa keessatti na harkanii jaami ni fiiga keessa. Haasoo ni dandeessi? Salaamu alaikum. Harkaas hin qabdu, ijaas hin qabdu. Ni qabdi ija. Ni agarti? Guyyaa jimmaataatti maskii dareetti. Ni agarti ija sirriitti? Ija ni agarti. Ni agarti. Galgala hin beekne malee guyyaa ni agarti. Guyyaa ni agarti? Kophaasii jiratti? Bichaas duraan namni takka bira bulu ture namtitti inni duutee bira. Rabbi haa fayyisu. خلاص. هاتي مزملة. هاتي مزملة. Miskiinni beektaa yeroo gargaartu galata irraan barbaada miskiina irraa kasii arrabsu kasii komatu kasii abaarufaa jira sadaqaan kan itti dheeytee si abaarufaa jira nuti dadhaboota gargaarsi harkaan qabnu kun hanga takka waan ta'e jecha yoo guddoota warra ija hin qabne warra lallaafoota yataamaa guddisu ilmaan hedduu qabu warra qaamni irruu akal guddaatii jaaniin kana dursina warri immoo isaanirra wayyaa waliigallee saniifuu warri wayyaa kunis nutis dirqama argachuu qabna jaaniitii gisee dhaban si arrabsuu jira si abaaruu jira kanaaf. Namni yatiima isaa gargaaree rakkata خالقني قلته إنسيني في رحمته أكان جاجودان رسول دبتا إرتها بوسو نجا في رحمته خوالف رحمة مكة يا تمام خنجر نفت وانكبون دانو بجينا لبتو Shade of Akhira. Ewa. Gaaddisa Akhiraa jechuudha. So maali wanni kun mee? Gaaddisa Akhiraa yookaan immoo Shade of Akhiraa jechuun dhaabbata gargaarsaati. Yatiimota yookaan harka qalleeyyii yookaan warra qaama hir'ina qabu. Dadhaboota nama guddaa isaan irratti hundee haa godhatee warma biyya alaa jiranii fi magaalaa keessa jiran abbootii qaqqabeenyaa ta'an tokko tokko gaafachuudhaan hanga takka nama hanga nama 100 tokkoof arraan tana raashina guutuu sallixa ruuza mana geessitaniif daqiiqaa mana geessu jirra jechuudha. Maashaallah maashaallah wallahi waan khayrii waan babbareedaadha. Mee asmaanu dhaamsi booda maal dhaamtaaf hawaasa keenya kanuma akkana warra gargaaruu fi warra gargaaruu fadhuu fi kaanis maal dhaamtaaf? Wallahi oguu afaan kaayatanii furtan obboleeyyan keessan warra shaa'iin furuutu jira quba qabaadha. Wanti furuu dhabee shaa'iidhaan furee shaa'iidhaan hiraabbatu jira. Kunoo har'aan tana gisee hirroo wallahi eedan hiraabbanne warra nu jee jira. Laa hawla walaa quwwata illaa Ammas wanti furuun qabu warra nu jee jira. Akkanaatu jira. Dirqama yaadachuunis irraa fattanamna. Kana irraa gaafatamu jiraanna. Qabeenyi har'a nuti harkaa qabnu kun booreessa jiraan beenu. Rabbiin yeroo nu kannus fatanaaf nu qaba. Eenyuuf irraa kannachuu qabna sadaqaan qabeenya irraa bahuu qabdi. Matuma keenyaafuu tirfaa yoo barbaanne sadaqaa baasuun dirqama beena. Tirfaa yoo barbaanne sadaqaan dachaa taatee deebiti. Waan hir'istuus hin qabdu. Keessattuu yatiima yeroo ta'e ergama Rabbi alayhi salaatu wasalaam haatiin jee ollaa isaa ta'uu yoo barbaaddes dirqama keeti gaa abbuun sadaqaa as deemi achi deemi sadaqaa lambatu. Tirfaa'uufis galata argachuufis guyyaa boruu sanis sadaqaateetu gaaddisa sii ta'a. Warrummaan Shade of Akhiraa jenneef gaaddisa guyyaa akhiraa sanii san argachuufi dirqama sadaqaanii karatti jalaa ba'an hin qaban. Maashaallah. Maashaallah jazaakallah ibsaa kiyya. Mee eenyuuni baga rabbiin isiniin tigee jettu? Ani egaa hawaasa bal'aa tokko wajji wal beekna. Ani isaan beeku baadhus hawaasa bal'aa tokko warra fuula kiyya kana beeku jira. Akkas akkas. Isaan hundaa'u niin jaaladha. Kan hin jaalladhus Rabbiif jecha waan ta'eef baga Rabbiin ji'a Ramadaanaatiin isin gahe du'aa naa godha isiniif hin godha. Rabbi sirraa.